Ashama akkam nagaa jirtu ani Yoobsaan Abbabeetii. Yoobsaan Arguu YouTube channel like share subscribe gochuudhaan na hordofuu ni dandeessu. Har'a immoo dhiifama gaafachuu afaan Oromootiin dhiifama gaafachuu yiqirtaa maxayyaq kan jedhu qabadhee dhufeera. Hanga xumuraatti na hordofaa. Dhiifama gaafachuu yiqirtaa maxayyaq asking apology dhiifama gaafachuu yiqirtaa maxayyaq. Nan gadda nan gadda nan gadda አዝናለሁ አዝናለሁ nan gadda አዝናለሁ. I am sorry I am sorry nan gadda አዝናለሁ I am sorry. baay'een gadda baay'een gadda baay'een gadda በጣም አዝናለሁ በጣም አዝናለሁ baay'een gadda በጣም አዝናለሁ. I am very sorry I am very sorry baay'een gadda በጣም አዝናለሁ I am sorry. dhiifama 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 yiqirtaa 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 dhiifama yiqirtaa. pardon me pardon me dhiifama yiqirtaa pardon me. maaloo dhiifama naaf godhi maaloo dhiifama naaf godhi maaloo dhiifama naaf godhi እባክህ ይቅርታ አድርግልኝ እባክህ ይቅርታ አድርግልኝ maaloo dhiifama naaf godhi እባክህ ይቅርታ አድርግልኝ. excuse me please maaloo dhiifama naaf godhi እባክህ ይቅርታ አድርግልኝ. excuse me please. rakkina hin qabu rakkina hin qabu rakkina hin qabu rakkina hin qabu ችግር የለውም ችግር የለውም rakkina hin qabu rakkina hin qabu ችግር የለውም. it does not matter it does not matter rakkina hin qabu it does not matter. Yoobsaan Arguu YouTube channel like share subscribe gochuu hin dagatinaa. har'a kan qabadhee dhufe dhiifama gaafachuu yookiin yiqirtaa maxayyaq apologize yookiin apology kan jedhudha. kan biraa argachuuf like share godhaa na hordofaa. kan darbe keessas deebitanii ilaaluu ni dandeessu. Galatooma.